Rabbumri ulamootaa nu dheeresse, hamma taa'uun bareeduati nu teessise, maqaama bareedaatti jara ol nu kaase, yaada jaraa guddoo sana fiixaan baase, gufuu fi gufaa ta'e Rabbi jalaa mayse. Radiyallahu anha Asmaarraa gartee odeeffame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Yaaboo isiin garatti ni qabdi Abdallah ilma Zubeyriiti. Qaala ni jette. Fakaraytu gartee niin bee jetteeni. Haalaan gartee mudda iddaa dhaliichaa guuttattu haalaan ta'e niin beekee. Madiinaa gartee niin dhufe. Niin qubadhe jechuu qubaa gartee niin qubadhe. Niin dhale Abdallaa achitti niin dhale. Sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergaa Rabbiitti niin dhufe. Gudeeda isaa footaa tuubee gudeeda isaa keessa niin kaayee. Eeganaa ni waame timira takka ni waame isii ni alanfate. Eeganaa ni tufe fiifiihi afaan isaa keessatti ni tufe. Ni ta'e jechuudha jalqaba waa hundaatti kan keessa isaa seeneeti ta'e. Sallallahu alaihi wasallam hancufti ergaa Rabbii gartee jee jechuun. Eeganaa ni dhengeeyye timiraan ni dhengeeyye. Eeganaa isaa Rabbi ni kadhate. Barakaa isa irratti ni kadhate. Ni ta'e jechuudha jalqaba gartee jiru. Wakaana ni ta'e fakaana awwala gartee mawluudi wulida jalqaba ijoollee dhalatteeti taate fil islaami isliminnaa gartee keessatti isliminnaa keessatti. Aayya hadiisa Asmaa intala Abii Bakrii Asmaa'a intala Abii Bakrii isiin tun gara qabdi Abdallaahii ilma Zubeyrii ibnul Awwaam bimakka fakharajat min makkaa muhaajiratan ila almadiina. Fakharajtu akkana isii je fakharajtu niin be wa ana mutimmun haalaan gartee ani iddaa dhaliinsaa guuttattuu haalaan teen ey wal haala anni atmamtu muddata lamli gaalibatan wahiya gartee tisa'atu ashhuurin baatii sagali inni heddumminaan. Mee namni nu yogguu haasa'u laal eenyu ka baatii sagalitti hin dhalatinii jiraree akkana jaani nama hundaa baatii sagali dhalatee bara jaan dhiirtiniis dhalaaniis. Rabbiinoo quraana keessa waan gadaameessaan ida'u beeyne waan gadaameessaan irrisu beeyne baatii sagalii ol hanga baatii 12 baatii sagalii gad aqallii muddaa meeqa jenna? Baatii 6. Aqallii muddaa baatii 6, baatii 6. Ayya akka Abdallaa gurbaan tokko Umari dhufee jaartiin tiyya tun eegaan biran jirre amal 2 kunoo immoo yogguun dhufu garaa qabdi mala as kanni jeen. Erga Umar niin cafaqaa yogguu jiru Abdallaan ilma Masuud in kaana laka sabiilun ilayha falaa sabiila laka ilaa jinaatihaa jeen. Yoo isiiniin ajjeese zina gootellee jettee ajjeefte waan garaa qabdu kana sababiin ati ajjeeftuuf hin jiruu jeen. Ni dhiise Umar. Kaatee intalti yogguunii fi dhalte waladat gulaaman sarraaya mucaa qare maal jettaniin kaarruu mucaa kaarruu qabu shabiihun bi'abii ka abbaa irraa muraa. Faqaala zawj wallaahi yaa amiira almu'miniina huwa ibnii wallaahi huwa ibni. Duraan maal jee? Ayya kiyyaa mitii eegaan jaartii bira hin jirre amal lamaa fa'asna ilkee wajjin kee ilkee baase. Amal 2 jee bar amata 2. Mucaan yogguu dhalatu ka ilkee kaarruu qabuu dhalate baasee. Wallaahi wa ibni kunoo kaarruu isaa laali mee tiyya laala kaa jee. Faqaala Umar Rabbi Mu'aazii rahmata haa godhu jee. Fa'asna alayhi fa'asna alayhi. Lawlaa Mu'aaz ibnu Jabal Abdallah ibnu Mas'uud aqxaat. Osoo Abdallaan ilma Mas'uud jiraatuu baate Wallaahi qad akhxaatu silaa dogongore jedhe. Akkasitti hedduu faarse Abdallah ilma Mas'uud. Deemi gaame ee. Waana mutimmun haalaan iddaa dhalichaa guuttattuu taateen. Baatii 9 Madiinaa dhufe fanazaltu niin qubadhe bi Qubaa fawaladtu bihaa isa niin dhale. Isa gartee niin dhale. Summa ataytu bi Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam fawadatu fi hijri gudeeda isaa keessa niin kaa'e. Summa da'a gartee ni waame timiraa ni alanfatee summa tafala fi afaan isaa keessatti gartee tufe. Eeganaa ni dhiingiyye. Timiraa ni dhiingiyye. Timiraan dhiingiyye jechuun kassaabiqa tanuma ammatti dalage kan. Eeganaa Rabbii isaa kadhate wabarraka alayhi baarakallaahu fiika aw Allahumma baarik fii jee kadhate yookaan Abdallaanti. Jalqaba ijoollee isliminnaa keessa dhalatte taate yaanii bil madiinaa min al muhaajiriina. Ka ummanni muhaajirtootaa gammadan dhaloota eenyuuti? Eh? Dhaloota Abdallaa ilma Zubeyri maaliif gammadan? Li'anna al-yahuuda qad saharatuhum. Yahuudaan siirii itti goote muhaajirtootaaf as booda humaan dhalatanii jennaan guyyaa Abdallaan ilma Zubeyrii dhalate gammadanii. Deemi gaamee maal jaa? An Abi Bakri radiyallahu ta'ala anhu qaala gartee ni jee kuntu ta'e maa Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbiitii wajjiiniin fil goda keessatti mataa kan koo oliin fuudhee yoo kana gartee an erba ummataatiin arge jedheeni nin jee yaa ergaa Rabbiitii Law anna ba'dahum osoo gartee gariin isaaniiti ija isaa gartee gadi qabeegi ra'aanaa gartee nu arge nu arkeen jedheeni qaala ni jedhe yaa Abbaa Bakrii gartee calliki isnaani naanu isnaani nuti nama lama yaa boo gartee nama lama Allahu rabbiin sadii isaa isaaniiti nama lama rabbiin sadii isaa isaaniiti. Ee maa akkana yaaddaa miti uzzeen jechuudha. Yee. Maal jette? Eh? Eh? Samaaluma walitti dhawee oofu. Ijoollee yogguu dhalatte dheengiyyuuni fidaa nuttis Kaasii mi fiti. Du'aa itti godhu waan daame. Kaasii miti maalii kaasii jee. Eh? Eh? Eh. Hayya. Eh. Abii Bakri kuntu maan nabiyyi fil ghaar jabala suuri keeysatti jabala suuri. Nin tee farafaatu raasi fa idaa ana bi aqdaamil qawmi. Hirpha ummatootaatiin arke. Oliin laalee miila ummataatiin arke. Yaa nabiyyii Rabbii loo anna ba'adahum loo anna ba'adahum a'xa'a ra'asa basarahu osoo gama if jalaa ija isaa gaqqabe ra'aanaa nu argaan je'een qaala uskuti yaa abaa bakri isnaani nahnu isnaani nuti 2 2 Allaahu Rabbiin maal jedhe? Ithnaani nama lama Allahu thaalisuhuma nuti nama lama Allahu Rabbiin saalisuhumaa sadiisaa isaaniiti. Ifirraa achi qabee dubbate ergaan Rabbii ifirraa achi qabee sila saalisunaa jechuudha. Sila akkam ta'a? Saalisunaa gartee jechuudha. Nama lama Rabbiin sadeessaa isaaniiti us. Deemi gaa maal jaan elbaran naazim radiyallahu ta'ala anhu qaala yaaboni jedhee. Awwalu man qadima alaynaa. Awwalu man qadima alaynaa gartee jalqabni namni nurra dhufeeti. Sa'ad ibn Umayrin. Madiinaa jalqabni nurra dhufee muhaajirtoota irraa Musaabii ilma Umeyriiti. Ummi Maktuumin. Ammaasis gartee Abdallaa ilma Maktuumii. Wakaanaa yuqri'aani nnaasa. Wakaanaa isaan lamaan kun ta'an kan qaraasisan ta'an nama Quraanaa. Faqadima Bilaalun. Faqadima Bilaalun Bilaaliin ni dhufe. Wasa'adun. Sa'adilleen ni dhufe. Ammaar ibnu Yaasir. Ammaar ilma Yaasiris ni dhufe. Faqadima Umar ibnu Khattaab. Eeganaa Umariin ilma Khattaab ni dhufe. Ishiriina min asaabi nabii. Fi ishiriina gartee min asaabi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Namoota gartee 20 wajjin asaaboota isaarraa sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergaan Rabbii ni dhufe. Waa hin agarre warra Madiinaa waan agarre. Hawaa takkatti gammadanii sallallahu alaihi wasallam akka gartee gammaduu isaanii jechuudha dhuficha ergaa Rabbiitti. Akkana gartee dhugaan Amma gartee gabrootan seenanitti jechuudhatti sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii gartee dhufe jedheeni ergaan Rabbii waan dhufne ammaan gartee kana gartee dhugaan Sabbi isma rabbikal a'laa hammaan qara'utti. Fi suwarin minal mufassali. Fi suwarin suurota gartee mufassal irraa taate keessatti. Suurota mufassal irraa taate keessatti. Haayya kan irreefu isiniin jee Mu'aazi ilma Jabalee. Qissaan san haasawni san Mu'aazi malee ibnu Mas'uudiin. Mu'aazi ilma Jabal. Ajazati nisaa'u akkana jee laal Umar yogguu intalti dhalte booda ajazati nisaa'u an talida misla Mu'aazin. Fakkii akka Mu'aaz dhalu dadhabdee faqaala lowlaa Mu'aazun halaka Umar. Lowlaa Mu'aazun halaka Umar. Osoo Mu'aaz jiraatuu baate Umar halaakame jee sila. Eenyu akka intala san hin ajjeefne isa godhe? Mu'aazii godhe. Abdallaa ilma Masuudii miti jechuudha. Ajazati nisaa'u an talida mithla Mu'aazin. Siboo dhalaa yoo dhalte namuma akka Mu'aaz kana maan dhalle. Kana dhiigaan nagayaan hin faalee sana ka. Dhalaa yogguu dhaltu maa namuma akka Khaaliq kana hin dhalle. Maa nama akka Shee Adam Tuulaa hin dhalle, nama akka Shee Ahmad Watar hin dhalle, nama akka Doktor Jeeyilaan. Nama kaa bu'aa fakkeenyaaf amma isaa banni lakkoo itaa ka dachee hakaafatu kan. Hisaaba nama fayyaduun ni lakkaa'ama. Qaariyaa baasuun fayyade. Qaariyaa baasuun salaachachuu isaatiinoo hin fayyade. Sadarkaa olamaarra ni jira. Dhalaa yoo dhalte maa nama akka Mu'aaz kanan dhalle si boo jee Umar. Ee sheekha guddaa akkanaa Umariin haafizaa mii bar nama hunda Rabbiin sadarkaa isaa Arhamu ummati irra rahamata namaa godhaan ummata kiyyaa Abuu Bakri jedhe. Ashaddu diin irra jabeeysaan diin Umari gartee jedhe. Irra amanamaan ummata Abuu Ubeydaadha gartee jedhe. Akkasitti isaan hunda sadarkaa gartee kaayeef. Tanaaf Mu'aazii jechuu gartee kiyya. Baraa'i ilma Azim qaala awwalu man qadima aleynaa. Jalqabni gartee nama nurra dhufe Musa'abii ilma Umeyriiti. Musa'abii ilma Umeyriiti. Akkasuma jedhame. Min al-muhaajiriin al-Madiina. Musa'ab naggaadee warra Makkaa shabaaba ajaa'iba Umeyr musaqqaran. Ibnu Hishaam bin Abdi Manaaf ibn Abdiddaar. ونزل على حبيب بن عدي وكان النبي قد أمره بالهجرة والإقامة وتعليم من أسلم من أهل المدينة. تاريخ إذا قد بلال نما ميك أركسامن قرآن قرائي سوتر قرآن قرائي سوتر در مدينة قليه وكانوا ومن مكتوم عبد الله ilma Maktuum maqaan isaa wal dhabbiin keessa godhamu wajjin amri isini ja'a. Maqaan haadha isaa Aatika ibnu Ummi Maktuum. Maktuumiin maal qabaa godhamee jenne buluugii keessatti? Haadha isaa diidu maal dhoysite? Ballummaa ijaa akka agaru goote hin himne. Hayya وكانوا يقرؤون الناس قرآن نما قراسسن تهن وكانا جري لمن كان قرآن نما قراسسن تهن. فقدم بلال مؤذن ارغا ربي ندوفي بلال غرتي المرباها غرتي جچودا رباها ابن رباها وأمه همامة مولى أبي بكر سعدين المابي وقالين ندوفي أمار المياسرين ندوفي فهو غرتي إياكم فهو غرتي مناجر رجلتين مختلف في أمار أبشارت لك مكمي إيغانا عمر المخطب نرنو دفين موتا دي دمي وجين أصابا إرغا ربي الرا نموتا دي دمي وجين أصابا إرغا ربي الرا كما ذكروا في عيون الأثر زيد بن الخطاب عمرو بن عبد الله وخنيس بن هزافة وسيد بن زيد وواقد بن عبد الله ومالك بن أبي خولة نموت دي دمي شنن سنقوطون لكاوما في عيون الأثر كتاب جامو جيست. إيغانا إرغا ربي في أبو بكر نور ندفي آمرين المفويرة خليس لكي نما ميقا جنة جرا ركويا نبي نما ميقا وجه مدينة زينين خانما خليتي كتيجمه مكان تو نجي خا تكا خلي اندبن نجي خا ارغا ربي يقو مدينة قالوا نما ميقا وجه قال Meeqa jette? Ayya. Ka Umarii wajjin dhaqe isa duratti. Ka Umarii wajjin dhaqe. Ergaan Rabbii boodar. ثم قدم النبي وابو بكر وعامر بن فهيرة ونزلوا على غرتي دغادا فما رأيت وانا غري على المدينة خغمدا وان تكت اكا غمدو إساني غرتي جيچو ارغا ربي تتا جالم غرتي زندوتي غبروتني جيچودتي قدم رسول الله ارغا ربي دفي ارغا ربي دفي فما قدم اينو جيچو تجير maal jette? Waan nurra gartee hin dhumne jechuudha. Ammaan ani baradhutti fi suuratti min al-mufassal suuraa mufassal irraa ta'e ammaan an qara'utti attaa jaalalimaa yaqulna qadima annabiy wa inda laakimi an anasin فخرجت جوار من بني النجار يضربن بالدفوف وهن يقولن نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمد من جاري نحن غرتي قبروتنا كان غرتي جولوتا بني النجار راتي بدبوات لوا بريدين من محمد الله ذاتي خلقا قبولني أمني دبي دواتي بانجاني وري مولودا دلالفت وري أدلا dibbee dhawaatii gartee simatanii. Eessa jirti qissaan dibbee dhawatanii simatan jechu. Dhalaadhaan dhaye ee durattiin akkana wal simatan dibbee dhawaa. Ta dhalaadhaa dhiisi. Dhiira yaa jennu dhiirumaa ujee akka feete godhe. Gizee san dibbeen dhawatinaa jechuun shari'aan duruu dhufte hin dhufne, shari'aan san booda. Deemin fala deemi gaameen maal jaa. عن العلاء بن الحضرمي رضي الله عنه قال على المحترم رضي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اركان كويتاني جدي. صلاة للمهاجرين. ثلاث جچوره ثلاث ليالين guyyaan sadii takka halkan sadii المهاجر مهاجرتootaaf taatuudha. بعد الصدر. Eega gartee tawaafata gartee tawaafa sadri eega tawaafa ifaadaatiihi eega tawaafa ifaadaatiihi ثلاث للمهاجر guyyaa sadii taa'uun eega xawaafa gartee eega xawaafa sadrii jechuun xawaafa ifaadaa huwa gartee xawaafu ifaadaa أو هو طواف الزيارة أو هو طواف الركن. طوافني بودا كن طوافني يبو guyyaa iidaa kun maqaa hedduu qaba. طواف الصدر ويسمى طواف الإفادة وطواف الركن وهو بعد الرجوع من منى، فلا تجوز الإقامة بمكة بعد الثلاث للمهاجر، وهذا كان قبل الفتح، أما بعد فلا حرج عليه لانقطاع حكم الهجرة حينئذ. إيه هجرة درابداف هجرة درابداف taa'uun hin ta'u eega fatii makka achi galuunoo guyyaa sadii booda taa'uu dandeen malee guutuu madiinaarraa makka deebi'anii galuu hin dandeen. Dilli quraanni muhaajira jee haasa'u muhaajira jee haasa'u achi eeguuchi deebi'e sadarkaa kanaan dhabamaaf. Allahumma yaa Rabbi saaboota kiyya if booda na duraan deebisinii yaa Rabbi isaanii guutii galata isaanii, laakiin gartee yaaddawaan allazi maal jedhe saadii دبر مال جنبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو آمن بي وسنة أمنه عشرة من اليهود. عشرة نمني كدا من اليهود يهودا الرخي. آمن بي اليهود. لا آمن بي اليهود يهودا قوتو نساني أمنا جي جودا لو آمن بي وسنة أمنه يهودا رانمني كدا سنة أمنه يهودان قوتون نتي أمنته. كيف قال النبي هذا القول وقد آمن به أكثر من 10 نما قداني أولي اتي أمني جرا كمتي كنجا نما قداني أولي اتي أمنه أكمن نمني قدانو سونا أمني جا أوغاين لو آمن بي قال كعب هم الذين سماهم في سورة المائدة لو آمن به 10 في الزمن الماضي جزي أما يروخان درت نمني كنا نسونا أمني جراتي أسبود قوتون سانيني أمنا وجي جميع راتو كوهن يهودا نصارى وانا ما قرن بيتا من أمني أمن تكاو لو آمن بي دل بني قريظاتي في دل بني نذيركم مالتي يهودا ماما وإنما لكو سماو قبا ورئيسة أمني جيتشو يهودان تكاو لو آمن بي 10 من اليهود من الرؤساء لو آمن بي 10 من اليهود يجون أي من الرؤساء ونطير كعبد الله بن سلام كأبو الأحبار gurguddaan isaanii namni kudhan osoo na amane guutuun isaanii natti amananii deeme gaamee maal jaa. كتاب المغازي. كتاب المغازي كتابني كن غرتي دولا كيستي كايمادا. العشيرة. غزوة العشيرة دولا عشيرتي. عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قيل له إذا نجام كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم إرقى ربي أنقم تكدولي دول الراقي. قال 19. قال نجي 19 19. كم غزوت أنت معه؟ أتو قرتي أنقم تكدولي وجين دولتي. قال 17. قال نجي 17 17. قيل فأيهم كانت أولا؟ قال قرتي نجي فأيهم كميزاني كانت أول جلقبت ميزاني تيكي. قال قال نجدي العشيرة. الأشيرة أو الأسيرة أشيرة دا تكا قرتي أسيرة دا يجودا مؤتلف في مختلف مؤتلف في مختلف أخذت نساء يقو خطب متوكو خيقو دبة مؤدى الفياسوتي هدوم من أنكنا قبقما بودات. كتاب المغازي هذا كتاب يذكر فيه أحاديث المغازي. كتاب لكم كتاب أحاديث وواهي دولا هاسو خيست دبة جيتو. كتاب المغازي أي الموضع التي وقع فيها الغزو. مغازي جيتون أحاديث بكي لولتي أرقم خيس كايمتو تاتي جيتو. إيه مغازي يوغاجن توكو بوتالي لولتي جيفم كالان قوچالي كدديمتو في ناحية بديسة وكشريف خالد وكهم الرئيسة هلم جرب كلو لتي جيفم أكت الروفا بكا كلا إلا بقول تو تدوي تنا ما جتني ها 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 cari-cari roti makan tumasan ها irro haya bakati leenconni yoo jaynotiin bakka lollitti geggeeffame. Kitaabul Maghaazii bootoolee lolli keessa argame akka Tabuuk faa. Tabuuk maalitti geggeeffame? Ushayraa tana fa'a. Haya takkaa'oo ismun maqaa duulaa duullummaan duulamee maqaa qaba. Badri boota eela jenneeni boota eela maqaa duulaati. Uhud gaara maqa lola maal ta'e lola Uhud haadaa jabalu yuhibbunaa Uhudiin maal ta'e maqaa gaaraati. Lolaa eessa geggeeffame? Achi geggeeffame. Hayya Badriis akkasi. Laa warra Badrii dhaqe imalumaaf ishiitum jeenimi. Laa sunna haraan godhamu illaa maa sanna albadriyuuna. Waa warri Badrii dhaqe dalagee karaa godhamu malee waa warri Badriin dhaqin karaan godhamin karaan godhin tokkolleen hin dalage. Yogguu taarikni kitaabni seenaa isaanii haasa'u kan ala. غزوة العشيرة كتاب المغازي ولي قبيتي دولة عشيرة أويسين هيا زيد المارقم أنه قيل له إسان نجام أبو إساقي السبيعي إسان جي كم أنقم تكير قرب دولة قال 19 دولة كنا سجل خرج فيها بنفسي همتا ذاتهم به أبو يعلان سند سيانا كيجي حديث جابر الأوديسي أن عدد غزواته صلى الله عليه وسلم لكويس دول نبي دول 21 غزوة دي دمي في تك أسم بيجي وإسناده صحيح على شرط مسلم. هيا إسا سند دبتن جئين. Riwaayaan fidadhe tanaan sanada sii qaqqabadhe malee ka kitaabaati harkaa qabduu kanaan. إيه وفي رواية لأبي يعلى من حديث جابر أن عدد لكوشي دول نبي ربي دول 21 غزوة زيدي المارك أميك الدبرية تقابها ها لما الدبرية دمي تكيقول مرة ها ولا سقل دول لما انتم إيه ذكر فوات زيد بن أرقم ذكر دبة غزوتين منها ويعتمد أن يكون هما الأبواء وبواقع ولعلهما خفيا عليه لصغره أبواء في بواتا نسرت لغت تكينيتا تكاتو ساتيف. ولذا قال ابن إذا أول ما غزا النبي على بواء تنافجئ إيه الأبواء بتلمذ وسكون المويدة ممدودا لقرية من أمل الفرق إيه وبسبب ذلك كانت وقعة بدر ولم يقع في الغزوات الثلاثة حرب. أما إيه تكا jalqabni nabiin duularraa keeysii duulee awwalu maa gaza nabiyyu al-abwaa gandattii min amal al-fari'i irraa taate min jihati al-madiina 23 miilaa ka taate isiin duullee ergaa rabbii duule walumaa galatti wa inda ibnu sa'din al-maghaazi 27 غزوة دولة دمي تربجي وقاتل بنفسه منها في 8 سدد بدر أهدي آداب بني المستلق خيبر فتي مكة هنين طائف. ثم قال موسى بن عقبة وأهمل أد قريظة لأنها دم إلى الأحزاب لكونها كان في أسرها فعليه قيل كم غزوت أنت مو ينان قال 17 ترب فأيهم كانت أول كميسي درته ينان قال الأشيرة أو الأسيرة بالمؤجمة في الأولى والمهملة في الثاني ما لا يأتي وجه. إيه أما وكان قد خرج إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد إلى قريش التي صدرت صدرا من مكة إلى الشام التجارة ولما بلدتي دي دمي في تربة خجو وانوتي زمن الغرب بيجرو كوتو كيفمين خنگرتي دي دمي غرتي تكا جوان رتي تلاتين أخونا سجل جو لما يرى لكس خجرتي دولي غرتي إني في دك سديت خجي وجيني جراي هنگسنم ولددو لا ينفي زايدة لكوي سانگتو کوئی منقان النفي يو غرتي جا اچھت.